Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'a baay'ee tokko kan namatti tolu Sa'idoon deebi'ee Yamaniin deemaa DNA hin godhaa jedhee baay'ee namatti tola inshaallah. Itti aanee immoo ijoollee isaa arguu jaartii isaa duraa faana wal arguu rabbi si haa taasisu. DNA sunis immoo akka mucaa kee hin taane rabbi haa godhu. Sumayyaanis akkasii amantu rabbiin siifaa mijeessu haala hundumaa siin jedha obboleessa koo qaalii wallaahi baay'ee baay'ee tokko cinqii keessa jirta hidhaa keessa jirta cinqii otoo hin taane marra hidhaa keessa jirta hidhaa ati ofirratti hin beekne namni fagoo dhaabatee sirratti argu siif ammallee siif hin galle hidhaa cimaa keessa jirta. Miskiina kiyyaa wallaahi hidhaa cimaa keessa jirta rabbiin koo hunda'u qulqullummaa kee kana ilaalee rabbi hidhaa harka namaan hidhamte sana keessaa rabbi siyaa baasu inshaallah hin baataa namni qulqulluun yeroodhaaf mokkorama malee boodansaa inni hidhaa keessaa inuma bahaa siin jedha. Ani izgiyoo maatii keefis safuudha siifis safuudha kabaja akkamii akka qabdanii safuudha dhugaa rabbiiti. Maatiin keeyyuu beekamu bakka bahanii yoo dubbachuu baataniyyuu maatii akkamii akka ta'an maatii kabajamoo akka ta'anii beekamuu yaa Saayidoo. Wallaahi miknaatum intaluma kanas jalatti kaa'anii ayyuma kanas jalatti dhiisanii taa'uun isaaniiyyuu ajaa'iba namatti ta'a. Ajaa'iba namatti ta'a. Ati hidhaa keessa jirta. Ammallee tonkolii kee tonkolii ayyuun gootu hundumaa sitti mul'atu. Yookiin hidhaa keessa jirta ta'a yookiin immoo jaalala isheetiin kuftee jirta ta'a. Amma jaalalli ishee sun xiqqoo sirraa intinii jedhutti. Dhiirri gaafa jaallatu maatiiyyuu dhaga'u. Kanaafuu ati akka uummattiin ayyuu kana likkiitti galchuu dadhabde haa jiraattu akka jaartiitti. Akka jaartiitti jiraachisi. Maal baatee akka ijoollee qabdu beekti. Akka jaartii qabdu beekti. Anaaf bichaa ibsitaaree mucaa. Ishee Sumayyaa bichaa ibsitaaree mucaa. Yoo ganama birrii feena gaafate. Adaraa nuun salacha'e. Anuun waa'ee birrii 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 jettu kana na jibbisiise bakka sagalee maayyoo dhaga'uyyuu na jibbisiiseera. Ati immoo akkam taata ta'an akkas nu jibbisiiste nu atoo akkam taata wallaahi siifan gadde እና በተለይ nama biraayyuu arraba nama biraayyuu darbite obboleettii kee arrabsiteetti. Dhiirri immoo dubartiin tokko yoo maatii isaa arrabsite wallaahi namni galagalee inni ilaalu akka kanatti beeka dhiira. Ati garuu oma tokko sitti hin fakkaatu. Oma tokko. Boru harka qabattee dhufta. Dhuftaan harka qabattee dhufta ayyuu kana. Oksaan ayyuu kana rabbi haa baasu. Waan jennu hin qabnu wayii jaalala ta'a wayii dammoo hin beeknu rabbumatu beeka. Kanaaf Saayidoo kiyyaa rabbiin cinqii keessa si haa baasu. Al takka takka ammoo dhuguma mucaan kun cinqii harka namaan hidhaa keessa galeetu hin jedha. Al takka takka ammoo dhiirri gadheen beektu dhiirri gadheen akka kanaati. Dafee ofirratti hin argu. Bakka dhiirri dubartii jaallatu jechuudha. Dafee bakka ishee masan abuu jira miti. Waan biraa ammoo hayyuun kun sarraatenyaa qabdi laa. Mucaan xixinnoon kun immoo Sumayyaaf sarraatenyaa godhee jira yeroo ijoollee lama guddistu achiiti. Ayyuuf sarraatenyaa. Dhiira. Dayyuusa jechuun wallaahi al takka takka dhiirri dayyuusa jechuuf dhiirri dayyuusa natti hin fakkaattu hin beeku garuu. Sarraatenyaa godhee sanuu sarraatenyaa qaxaqqaxxee baastee jana 3 4 lammata sarraatenyaa fideefi jedhan. Sanuu kan nyaata hojjetu kan biraa kan uffata isaa miicu kan biraa isheen maa inni bas. Ani raajii manatti ta'e dhugaa rabbii kuni notorii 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 baheefi yoo ta'e malee ayyuufi yaani isheen qabaa wallaalte malee namni macheem dhiirri macheem dhiirri abashaa akkaataa kanatti nama jiraachisa isa jedhu ani subhaanallah hin beeku. Awwal marraa an Sa'idoon arge. Dubartii akkas maraatoo maraattuu qananeessu dubartii heerumtee itoo ulfaayin kan sarraatenyaa meeqa qaqayyaru. Qayyaruu fi Kun nagaadha jettu ijoolleen al takka takka nagaa miti Sa'idoon nagaa miti tuqameeran jedha. Al takka takka waanuma dubartii jaallatuuf bakka jaallateetu ayyooma kanan jedha. Al takka takka immoo dayyuusa moo jira miti dhiirri dayyuusa tokko tokko akkasin jedha. Akkas akka hin taaneef immoo akkas miti jedhan warri itti siqanii beekan. Mee kana maal jedhama gaa? Aboo Sa'idoo akkamittiin indoo Sumiyaanuu laphee qulqulluu yaada qulqulluu waan qabduuf malee akkamiin hin naafsisu wanti kun. Ishee miti nu naafsisa. Isa isheen itoo akkasatti qabbachiistu akkasitti maraattu akkas dubbattu jecha ishee adaba hin qabne deemtee haga har'aa dirasitti ani shabaabaa Sumiyaan jaartiidha. Situ arrabsiisaa jira bar Sa'idoo. Sumiyaatiin situ arrabsiisaa jira. Ayyuu miti kan arrabsaa jiru sidha. Kanaa booddee. Miknaatum ani shabaabaa Sumiyaan jaartiidha jechuun si bira teesse agam si daffarteeti. Agam of daffarsiisteetu ati. Maaliiti nama miti dhiira miti akkamittiin gochuu dadhaban ta'a mucaa kana. Situ arrabsaa jira malee ayyuu arrabsaa jira miti. Sumiyaan akkasillee na jettee jettee naxiba irratti hin qabattu. Naxibni ishee maali? Mucaa masaraa irratti mucaa isa DNA naafaa ta'u jettee seeyaman jiru sanatti. Silaa itoo naxiba qabatte ayyuu irratti waan baay'eedha. Ana itoo mucichi aadi mucicha qabachuu dhiiste ayyuu irratti itoo qabatte ta'e natti tola. Wallaahi Sumiyaanis dalga deemti malee itoo waayii mucaa sana dhiiste alate silaas erga dhalate malaa ta'uufi. Ituma dhaansaa ta'e illee jechuudha. Isa itoo hin taane intala kana fanaqqalsiiseen baasa ture silaa. Innaa har'as ta'e boorus Sumiyaa itoo hin taane ayyuu itoo hin taane kan Sumiyaa arrabsaa jiru Sa'idootu arrabsaa jira. Bira taa'ee arrabsiisaa jira. Innaa baay'ee tokko nama garrama. Namni akkanaas jiraayi obsa akkanaas jiraayi hin beeku uumaa rabbii. Darbee obboleettii isaarree kan arrabsitu ati namaa jettee fa'aa kan arrabsitu. Alaayyuu kana na eeba bar. Yaa rabbi kiyyaa anaan dinniqqina jedha dhugaa rabbi. Itti isa joonjessite ani hin beeku gara cubbuu dubbachuun hin ta'u waan joonjo'ee fi isatu beeka. Inni fuuzoo ta'e duuba isaa fuuldura isaa ilaaluu hin danda'u. Namoonni bakkee garuu isarratti kan ilaalu waan baay'eedha. Bakka haguugamee jiran ayyuuti. Wayii akka jaartitti na bulchaan jirtu jedhee akka jaartitti yoo si bulchaan jiraanne mala isaa fala isaatu beeka. Wayii dammoo cubbuu namaas ga'ee ta'a. Akkasii.